العليم من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, galanni haa ga'u. Rabbii nagaa walitti nu deebise. Suuratul Waaqiya achirra jirraa. Waan jenne duuba gartee, afara'aytum maa tumnuuna, afara'aytum, meenaa odeysa, maa tumnuuna, ey bimaanaa maniyyii isin gartee dhabgootan kana, ka isin fedhinnaan firraa baaftan kana, fedhinnuma gartee jaartii teeysanii baaftan kana, meenaa odeysa. Afara'aytum maa tumnuun, yaani afara'aytum, meenaa odeysa, maa tumnuuna, ay maa tasubbuunahu min almaniyyi, maniyyii isin gartee nayxan kana, a antum, mee isintu, takhluquunahu, uuma ilmoo gartee gurbaa diimaa ajaa'ibaa, ka ija qabu, ka gurra qabu, ka afaan gartee arrabaa waa cufa qabu, gurbaa bareedaa, uumaa bareedduu tan isintuchi keessa tolcha? Laal, beeytaa, dandeeytii Rabbii, power Rabbii, humna Rabbii baruun barbaachisa. Rabbii kee subhaana wa ta'aalaa baruun dirqama, dirqama. Bishaan gartee atichitti neeyxu san, gadaameessaa dubartii seenu san, mee isintu uume? Gana barganaa firii gartee ooyiruu gartee isin dachii facaaftan tana isintu dhoosee dila san baase? Idan a'antum, isintu, takhluquunahu, uume, am nahnu alkhaaliquun, moo nuutu uume? Siitu uume yaa Rabbi. Jawaabni san nam tokko gartee godhuu hin danda'u. Namni tokko lafaa ka'ee maashina qopheessee akkamma gartee 2023 argame sanitti bishaan lameen jaarsaa jaartii walitti fuudhanii naqanii maashina keessa kaayanii achitti gartee tolchan, uuman. Ijoollee gartee achitti, daa'ima achitti maashina gartee tolchuun gartee heddummeessanii tolchuu jiran. Bishaan lameen yoom fudhanne ni danda'ani? Hin danda'an. Mee akkanummaan tolchine. Akkanummaan tolchine kai bishaan haadharraayis abbaarraayis kan fuune. Hal yastati'uuna haadha? Laa yastati'uuna abada laabidiin. Abadan hin danda'an. Akkuma du'a gartee du'a isaanii tana firra hambisuu hin dandeenyetti, akka Rabbiin du'a murtiirra godhetti itti dhufna aayata. Du'a namayyuu irra murtii godhe Rabbiin. Alaa ragmi anfina. Sigalee namayyuu irra du'a dirqama godhe, mee eenyu firaa deebise? Eenyu firaa deebisuu danda'a? Hin jiru jechuudha. Idan tanaaf bishaan gartee isin maniyyii achin neeyxan san eenyu ilmoo godhee isinii baasa? Eenyu? Tokkicha malee jira? Hin jiru ree. Isan isa gabbariree. Maali wannummaan ati gartee kana biraa fi fiidiyoo jechuudha? Eegasi waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala, aayata 60: nahnu qaddarnaa baynakumul mawta wamaa nahnu bimasbuuqiin. Dhuftee aayanni asirraa eegalla. Waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala: nahnu, nuti, qaddarnaa, ay hakamnaa, murtii goone, qadeeynaa. Nahnu qaddarnaa bimaanaa qadeeynaa, murtii goone, dirqama goone, baynakum, jidduu teeysanitti, almawta, du'a. Du'a murtii goone, namayyuu du'a qabu, du'uu qaba jennee gartee dabarsine yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala dabarsine. Mee eenyu baasaa waan nuti dabarsine tana gartee dura dhaabbachuu danda'a? A'aan hin du'u jee nama dide jira fi taariikh dhageessee sigalee malakul mawtii jalaa badee akkanatti akkana ta'ee dhageessee hin dhageenye. Illaa adii sayyaatti Nabiyullah Muusaa alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam. Sigalee Nabiyullah Muusaa malakul mawti Rabbiin itti ergee kana kana gartee si ajjeesuuf wamaan la ajjeefte jee dhawee ija takka beeyse. Gabricha kee ka du'an feene inni ergite yaa Rabbi. Ija isaa deebisee fi lama dagartee kasitti Nabiyullah Muusaa gartee ruuhii keessaa fuudhe. Ambiyaa tanatti hima malee irraan fuudhani. Nahnu, nuti, qaddarnaa, nahnu, nuti, qaddarnaa, murtii goonee jirra, hakamnaa. Murtii goonee jirra, bimaanaa qadeyna baynakum, jidduu teeysan, almawta, du'a gartee murteeysine. Wamaa nahnu bimasbuuqiin, wamaa nahnu bimasbuuqiinaan duuba gartee nuti gartee warri dhadhabuu miti, dhadhabatuu miti. Nuti warra gartee dhadhabuu miti, dadhabuu miti, ka namni gartee nam tokko jalaa baafatuu miti, yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan asitti duuba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala bikka hedduutti maal je'e? Ilma namaa kana qaddarnaa, ey bimaanaa ey hakamnaa, murtii goonee jirra ilma namaa kana jidduutti. Isinirraa warra bikka ga'ee du'uu jira, isinirraa warra ijoollummaa du'uu jira, isinirraa kuma gartee garaa haadha jiruuchumatti hafuu jira, isinirraa warra gabbu'ee amal 2, 3, 4, 5 taa'ee du'uu jira, qaama 10 taa'ee du'uu jira. Akkasin Rabbiin murtiirra godhe. Akkuma Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa jee fi suuratul Hajj, litabluguu ashuddakum jee, thumma litabluguu ashuddakum, jabaattanii ka gartee bikka geessan. Waminkum, isinirraa, man yutawaffaa, isinirraa gartee odoo bikka hin geenye kaduu jira. Waminkum man yuraddu ilaa ardhalil umur, umrii gartee ilaa maayyii hanga totorroo warrachi geessinus ni jira, ilaachi warri dhaqu ni jira, dardarummaa akka du'u jira. Digalee akkasi jechuudha. Thumma litabluguu ashuddakum thumma litakuunuu shuyuuka, suuratul Ghaafir. Summa litakuunuu shuyuukan, dulloomtanii jaarsa taatanii. Waminkum, isinirraa, man yutawaffaa min qablu, odoo manguddoon taane, odoo jaarsan taane kaduu jira. Walitabluguu ajalan musammaa, ajala gartee yeroo isinii katabne san akka geessan. La'allakum taaqiluun, likay taaqiluun. Idan asirra duboonni si agarsiisu, nahnu qaddara baynakumul mawta jechuun kullu nafsin zaa'iqatul mawt, lubbuun cuftii duutii irra murtooytee jirti. Tokko ka hudduu duba deebi'u hin jiru, tokko gartee ka jalaa baafatu hin jiru. Namayyuu gartee du'a irra murteessine yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون جاء ربي سبحانه وتعالى. إذا جاء أجل، أجل du'a keetii dhufnaan abbaan fedhe hudduu duba sin deebisu. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها جاء ربي سبحانه وتعالى. إيه، ولن يؤخر الله، ربي بودان أنس، نفسا، لبو، إذا جاء، ويتدف، أجلها، yeroon isii, timeiin isii, expire dateiin isii geenyaan. وقيل من راق uma jaan malee, aboo hospitaala kaan geessa, refer nuu godha, doktora specialistii biraa yaama. وقيل من راق وظن أنه الفراق, inni immoo akka deemu beeke. والتفت الساق بالساق jechuudha. خلاص, inni beekatee duniyaa irraa akkate ifin dararin hadiisa ani manuman nagalchaa kaja'u jira nagarree amma nan nagalchaa bakka خلاص, waa takka hospitaalaa fi maal reettaniif hin dararina, manan nagalchaa خلاص kaja'u jira jechuudha. إذن ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها, أجل سيوي تدفه أبدا دوار مرتيس, ربين دوار مرتيس. ونحن قدرنا بينكم الموت أي حكمنا بينكم الموت. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة, ساعتك بودنانسا، ولا يستقدمون، درنانسا. ها، كل نفس ذائقة الموت, lubbuun cuftii du'a gartee dandamtu. إذن waan jedhu duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala, وما نحن بمسبوقين أي وما نحن بمغلوبين, namni gartee nu dadhabsiisu tokko hin jiru. Mee eenyu nu jalaa baafatame? Du'a tana jalaa eenyu baafataan sin jebo? Garri itti baafatu kamtu jira? Warra dadhabuu miti, warra dadhabatuu miti. Tanaafuu abbaan fedhe gartee du'a tana jalaa ka baafatu hin jiru. Eenyu jalaa baafata? Eeysa deema? وما نحن بمغلوبين, بمسبوقين, warri gariin بمغلوبين ka injifatamnu hin taane. Aya. Alaa an nubaddila amsaalakum, alaa an nubaddila gartee jijjiiruu irratti, amsaalakum isinii kana finnee, isin finnee ka biraa fiduu irratti waan jedhu Rabbii subhaana wa ta'ala. Alaa an nubaddila isinii kana finnee ka biraa bikka buusuu irratti, alaa an nubaddila gartee jijjiiruu irratti amsaalakum fakkaataa keessan, wanunshi'akum ay wanuujidakum isin argamsiifna, fiimaa laa ta'lamuuna gaafa isin hin akka akkaataa isin hin beeknetti isin argamsiifna. Kana jechuun yoomal qiyaamaadhaa jaan. Gaafa qiyaamaa dullattiis qorroffee tanaas bareechee maal godhee, gurbaan kunis dardaratti uumaa dheeraa dhumdhuma gartee 60tti bareedaa ajaa'ibaa kana godhee gartee kaasa gabroota isaa kana. Laal waan jedhu Rabbiin: alaa an nubaddila amsaalakum, أي نحن قدرنا بينكم الموت، نحن قدرنا بينكم الموت، isin jidduutti gartee murtii goone du'a tana. على أن نبدل أمثالكم، أي نبدل الذين ماتوا warra du'e kana أمثالا لهم fakkaataa akka isaanii fidna. Kana gizee jalaa du'e kaan ni dhufa, kaan gizee expire dateiin isaa kutee kaantu dhufa. Dhaloonni kun gizee dhalatee ama 100tti gartee warri ama 100tti as jiru kun kutee dhaloonni kun lafaa ol ka'a. Ammaas waalumma jara akkasuma deema. Ama 100 keessatti irra guddaan gartee namni jiraatu hin jiru, irra guddaan ni du'a jechuudha. Qaama 120, ama 110, ama dhibbaa fi waa dabru ni xiqqaata. النادر لا حكم له xixiqqa waa xiqqoo namni irra guddaan ni kutaa jechuudha. Irra guddaan ni kuta. Aya. Tanaaf Rabbii subhaanahu wa ta'ala maal jee? وربك الغني ذو الرحمة. Rabbiin kee dureeysa. صاحب الرحمة. إن يشاء يذهبكم ويستخلف من بعدكم. Yoo fedha isin fixeeti ka biraa bikka isin buusa. Ka biraa bikka buusa. Laal. ويستخلف من بعدكم ما يشاء jechuudha. كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين، من ذرية قوم آخرين. Duuba waan jedhu duuba Rabbii subhaanahu wa ta'ala: على أن نبدل gartee jijjiiruu irratti, bikka isin buusuu irratti isinii kana, على أن نبدل tabdiilli kun duuba gartee aayata gartee suura ajaa'ibaati. على أن نبدل ما أنتم عليه من الخلق jaanii warri gariin. على أن نبدل، على أن نبدل jijjiiruu haala isin jirtan, uumaa amma isin jirtan tanarraa isin jijjiiruu dandeenya. Kaan feenu jaldeeysa deebifnee maal uumaa ilma namaa kan Rabbiin jaldeeysaa fi karkarroo deebise hin jiru? Ni jira, ni jira. Jaldeeysaa fi karkarroo deebisuu hin danda'u Rabbiin? Dande'a. Uumaa bareedduu irratti isin kaasuullee bareechinee dande'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dande'a. على أن نبدل jijjiiruu irratti أمثالكم fakkaataa keeysan, وننشئكم isin argamsiifnaa, فيما لا تعلمون akkaataa isin hin beeyne irratti isin kaaf. Sii gabaabaa dheeraa goonee si kaafna, sii gurraachaa ofeene diimaa goonee si kaafna. Hay diima dheekam galee rafteetuma diimaa taatee ni kaata. Tuni qiyaamaadhaa jaan. Duuba gaafa qiyaamaa bareechee tolchee gartee kaasa Rabbi subhaanahu wa ta'ala, bareechee tolchee kaasa duuba ilma namaa kana. وهكذا eegasii waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala: على أن نبدل أمثالكم فيما لا تعلمون taswiira gartee design ajaa'ibaa irratti, design fedhe irratti, مما علمتموه ka isin beeytanii fi وننشئكم gartee isin argamsiifnaa فيما لا تعلمون akkaataa isin hin beeyne irratti uumaarraa taswiira gartee isin bareechinee akkasitti isin kaasuu dandeenya gaafa qiyaamaa jechuudha. Hin beeytan isin jechuudha. Akkana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aya أفرأيتم ولقد لوالله علمتم ni beeytan نشأة الأولى، ولقد علمتم نشأة الأولى. Walaqad alimtum ni beeytan nash'ata al-uulaan tun maali tami waan jau Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaqad la wallaahi alimtum ni beeytan ayyuha annaas nash'ata al-uulaa ay khalqa al-uulaa, uumaa duraa eenyu? Abbaa keenya Aadam. Turbiyatu li abiikum, abbaan keeysan biyyee irraa dhufuu ni beeytan. Walaqad alimtum ni beeytan nash'ata al-uulaa ay khalqa uulaa, uumaa gartee duraa abbaan keeysan biyyee irraa dhufu. Eegas immoo haati teeysan lafee fi foon irraa dhufu, cinaachuma gartee lafee gartee bitaa tanarraayi lafee fi foon irraa haawa uume. Haati teeysan lafee fi foon irraa dhufte, abbaan keeysan biyyee irraa dhufe, isin immoo bishaan isaan lameenii irraa dhuftan. Agartee dandeettii Rabbii? Akhi, Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ka du'a isin jidduu kaayee, mee eenyuun murtii inni godhe tana eenyuun deebisa? Du'a Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa murteeyse tana nu jidduutti, kullu nafsin zaa'iqatul mawti jedhee murtii godhe, mee eenyu gartee murtii tana gartee haquu danda'a? Jira? Hin jiru. Mootiin fedhe ka anaan Rabbi anaatu Rabbii duniyaati jedhu du'a moon du'u? Ni du'a. Mee gartee ka du'a ofirraa dhorke waraana biiliyen tiriiliyen tarrisee, aboo qawwee qabadhaane eega akka gartee malakul mawtii ruuyina irraa hin baafne nama jedhu takkaa dhageessee? Ni duutaa eeniin du'aa malee hin jiru jechuudha. Haakadaa Rabbii power Rabbii keetii akkasi beeke. Khaaliqa kee, guddina Rabbii keetii kana beeke. Billaa aleeka, suuraan tun suuraa ajaa'ibaati. Suuraan tun suuraa addaati. Nahnu qasamnaa baynakumul mawt, ilaaladhu. Nahnu qadayna, qaddarnaa, akkasii bara. Qaddarnaa jechuun qasamnaa gartee qaddarnaa, murtii goone, hakamnaa, isin jiddu du'a murtii goone. Eenyu jalaa baafata? Eenyu jalaa baafata? Du'uu qabaa, du'uu qaba namni. Lubbuun cuftii, lubbuun an uume du'uu qabdii. Jala sararee gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala kalaas murteessi. Eenyu murtii tana deebisame jira? Idan Rabbii tokkicha kee gartee jabeessi, abbaa Rabbii kee tokkicha gabbarii. Walaqad la wallaahi calimtum ni beeytan ayyuha annaas nash'ata al'uulaa ay khalqa al'uulaa abiikum, abbaan keessan biyyee irraa dhufuu ni beeytan, haati teessan gartee foon irraa lafee irraa dhufuu ni beeytan, cinaacha gartee jallaa irraa uumamuu. Ey nuxfiyyatakum, isinilleen bishaan isaan lameen irraa dhufuu ni beeytan. Lalakatti uume Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Falawlaa tadhakkaruun ammaa, falawlaa tadhakkaruuna, maan gorfamne mee duub? Falawlaa tadhakkaruun. Walaqad alimtum ni beeytan nash'ata al'uulaa ay khalqa al'uulaa, falawlaa tadhakkaruuna, maan gorfamne re? Ayna tadhakkur? Gorfamtanii maan salaanne? Maa Rabbii tokkichan gabbarre? Falawlaa tadhakkaruuna antum dubbii fahallaa tadhakkaruuna qudrat Allah, maan yaadanne dandeettii Rabbii, jabeenya Rabbii maan beeyne? Ilma namaa gartee kaasii miig maarree tolche, xayyaara gartee maarree tolchanii, diroonii maarree tolchite, faranjiini faranjiin dura deemte maal? Aboo, dandeettii Rabbii keetii kana, Rabbii subhaana wa ta'ala isaan uume kana maan ajaa'ibneet? Maa isa guddina isaa kana himne meet? Egaa guddina Rabbii takkaa himteet? Faranjiin maarree goote, faranjiin akkana taate, faranjiin akkana dura deemte, faranjuma tana gartee haasawaa oolanne. Maali famaali yaa ulaa ilqoom? Rabbii subhaana wa ta'ala faranjii uume kana gadi lallaaltu ati. Egaa Rabbii gartee warra gartee xayyaara maali maal dila tolche kana, Rabbii subhaana wa ta'ala waan isin yaabbattan gaangeerraa, fardarraa, gaalarraa isinii uumne, wayakhluqu maa laa ta'lamuuna jee, ta nuti hin beekne kunoo gartee makiinaa tana, xayyaara kana. Egaa boleessoo, limaadha eyna mee guddinni Rabbii mee isa jira? Maali boleessoo, ati dalagaan tee makluuquma faarsuudha. Ajaa'ibaa bar, makiinaa kunoo mana teessee remote control hin kaaftu tana fidanii bar, maarree kana godhanii bar. Wayyaa Rabbii, maal taate obboleessoo? Rabbii subhaana wa ta'ala abbaa keenya biyyee irraa fidee, abbaa keenya biyyee irraa tolchee uumee itti dhiisee, laalladhu, dhumdhuma 60, meetira 29 kakkanatti aduu gartee qaw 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 jiru okkoteetti, akka okkoteetti. Kalfakhaar min salsaalin kalfakhaar jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qaw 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 jau fuudhee ruuhiitti afuufee kana qaama laafaa godhe. Ish obboleessoo. Kaati asii paawara Rabbii wallaaltee, dandeettii quduraa Rabbii wallaaltee, falawlaa tadhakkaruuna qudrat Allah maa yaadanne boo, dandeettii Rabbii maa gadi hin xinxille? Mee warri waa xinxilte qayyattu, mee waaq maa gadi hin lallaalle? Mee ayna qudratullah? Mee dandeettii Rabbii kamin laalu jirtaati? Atii kun akkatti dhufteef hin beeytu. Min nutfatin idaa tumnaa falyanzur il-insaanu mimma khuliqa jeeban Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maal laallessa ilmi namaa kun waan irraa uumame? Khuliqa min maa'in daafiq, bishaan utaalaa sanirraa dhufee, yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib, duyda abbaatii fi qoma lameen gartee dubartiirraa haadhaarraa akkasit dhufee, obboleessoo, mataa dhaabee danqaraa keessa deemaa, salaata dhiisee, ana gabbaruu dhiisee, ana yaammachuu dhiisee, ana ibaaduu dhiisee, danqaraa keessa makluuqa akkasaa akkasaa sagaraa dhaqu, akkasaa nyaatu, akkasaa udaanu gartee deemee Rabbi jee gabbaraa. Maaluma obboleessoo? Egaa walaqad alimtum nash'ata al'uulaa dubbii ajaa'ibaaf keessaa qabdi bara. Walaqad alimtum nash'ata al'uulaa tana Sheekh Mahammad Amiin Karroo kitaaba isaa Hadaa'iqu Rooh Warreehaan irratti waan jee: ay turbiyyata liaadam liabiikum Aadam, abbaan keessan biyyee irraa dhufee, wallahmiyyatu liummikum Hawaa, foon gartee fi lafee hawa haadha teessan irraa uume, wannuxfiyyatu lakum, isin immoo bishaan irraa dhuftanii. Mee laalmee akkatti dhufe, laalmee akkatti dhufe ilmi namaa kun. Egaa abbaa keenya biyyee irraa fidee, haadha teenya gartee lafee fi foon irraa uume, nuti immoo bishaan san irraa nu fidee. Falawlaa tadhakkaruuna, fahal tadhakkaruuna qudrat Allah alaa nash'ati al-aakhirati? Aakiratti isin kaasuu gartee dandeettii isaa gartee gadi lallaaltanii isin humna isaa, paawara isaa gaafa qiyaamaa gartee ajaa'iba godhee isin kaasuuree? Rabbiin ni kaasa, ni kaasa, ajaa'iba kaasa, ajaa'ibatti tolchee kaasa, tolchee bareechee. Rabbi subhaanahu wa ta'ala وننشئكم فيما لا تعلمون. إذن دوب ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء. Yaa ilma namaa, yaa ilma namaa, mee ati maaluma jirtame? Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni khaaliqni keenya jedhu, rabbal izzati wal jalaal, فهل لا تذكرون، فلولا تذكرون، فهل لا تذكرون، maan gorfamne? Maal laallee dandeettii Rabbii tana? Haya, kunaati ati akkana dhufte, waan itti aansee si himuu deemu, waan ati nyaattu kana si himuu deemu ammaas akkaataa itti fide. Haya, si kana akkana si uume, maashina garaa si keessatti tolchee, kaasiin itti gannakkitu, kaan kaan achi daakee, kaan gamana godhee, kaan gara dhiigaa kuchiisee, kaan gara vaayitaaminaa godhee, tortora fuudhee sagaraa gartee achitti wali qabee, aboo sagaraan na qabdeettee fiidee achitti baaftee as deebitee jettan agarre. Tanaaf gartee bismillah, allahumma inni a'uudhu bika min alkhubthi wal khabaa'is jii ol seeni, waytarraa baate gufraanaka sirraa bahuu sanitti alhamdulillah jetta. Fincaan yoo si dide, namni ma fincaan itti dide hin dhabamu as keessa. Egaa boleessoo, maallaqaan uranii gartee gamana asirraa baasan. Fincaanuma kana sirraa baasuu silaa gartee fincaan firraa baasuuf hin agarree? Sagaraa maallaqaa jira bar biyya gurguddatte. Biyya garii gartee Afrikaa tana keessa sagaraa gartee fincaanuuf maallaqa kafaltee fincaanta. Itti fayyadaman fincaantu dhabamee jechuun sii sii fuuldee gartee yaaboo hanga feetaniin kafalaatii sagaruma dafii natti onni godhe. Haya, fincaan yoo si dide, doktor hanga feeteen kafalaa anumarraa uriin irraa baas. Gizee inni irraa baas. Hujaa duuba gartee gammadee. Allah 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 jaa duuba gartee sagaraantu yoo itti didde. Namni sagaraan itti didde, dubartiin akka isiin itti deessu agarteemi. Sagaraa guddoo teessan gizee isiin si diddee gufuu qabdee laal. Gaaf tokko gartee biyya odoo deemu jirru makiinaa yaanaa ifaan itti dirgim godha. Isaa akkana gufuu tana qabee laal. Jedhu kanatti laal irraa bahuu dideensa. Irratti ibsee gartee shufeertichi irraa dhaamse du. Allah Allah jee. Akkana gajjeenni laal. Akkana gufuu tana qabee laal akkanatti. Egaa buleessoo irraa bahuu didee beek. Irraa bahuu dide. Idan duuba Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa billaa aleeka. Kana gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addatti gartee na gabbari siin jedhu. Akkanatti asiin sii gakkannee achiin sirraa baasu. Tolchee bareechee. Mee qaama maashinni kee kun cufti nagaya ta'ee kaleen tee nagaya, tiruun tee nagaya, onneen tee nagaya, onneen tee feeka sii irratti hin gaxxamne, chaarjii sii ittiin godhan. Sii miskiinaa mee boleessoo haa mee ati waan chaarjii kafaltamoo mee maal kafalta? Egaa boleessoo waan chaarjii kafaltamoo sigalee tujjaarota bileenaroota chaarjii torbaan lamatti 500,000 kafalufaa jira. Ta onneedhaa. Akkasuma beektaa? Obboleessoo torbaan lamatti ni qaba fuudhee isa akkas godhe. Ati immoo onneen tee fayya qabdi, kaleen tee fayya qabdi, tiruun tee fayya qabdi. Egaa obboleessoo Rabbii kiyya akkana godhee maa sin goone wallaah. Wallaahi maa sin goone Rabbiin. Egaa duniyaa si cabsee osoo gartee onnee tee tana chaarjii gartee ta onni san godhe akkam zeeroo godhe. Way silaani duniyaa cufa fudhatee onnummaan tiyya tun nagee taate jaammaas. Bar hin dandeessu ilma namaa kana. Hin dandeessu bar. Hin dandeemu beek ilmi namaa kun. Eegi duuba waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala afara'aytum maa tahrusuuna. Afara'aytum mee naa odeysa. Maa tahrusuuna gartee midhaan isin facaafattan kana. Egaa a'antum tazra'uunahu am nahnu zaari'uun. Saboo akkas hin jenne obboleessoo ooyirummaa ati dachii akaaftee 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 firii facaaftu. Firii facaasaa bara. Facaasee biyyee irra garagalchee biraa deemee galee rafa. Galee rafa. Faaliqul habbi wanna waan eenyu? Huwa Allah. Obboleessoo akkamitti duuba qananii dila kana ofirra wallaalte ati? Ilma namaa hawaasii godhuuhu higa galatoomii fayyaadee isa teessee faarsaan ooltu ati. Isa bira teessee hoo ati moo? Ati bar waa hedduu naa taate. Ati bar akkana naa taate. Ati bar akkana naa za'aa 24 nama biratti isuma naa sooytu ati. Isa haasooytaa beek. Kilaasa narraa kafalte. Amma meeqana dandeessee kun ka galata qabuu beek gaa. Kun galata qabu. Kaan immoo maaliif guyyuu kiraa kana narraa kafala namichi kun maal natti argate? Dee maal natti argate yaa? Laala haasidaa bar maal sitti argate rabbi ejja sii godhe? Maal sitti argate? Miqanyaa uuma takka wanni inni sirratti argate hin jiru. Sii godhee rabbi jecha sii godhee ati wanni okiyyaan kun ajaa'iba maa hojaa. Kaan immoo aboo gartee yaa rabbi alhamdulillah gurbaa kanarraa rizqii tiyya gartee isa bira keesse. Je'ee du'aayii godhaaf gurbaa saniif. Kami sun ka gartee rabbi beeku. Kaanoo ka rabbi hin beekne isuma taa'ee faarsa. Silaa ati hin jiraanne bar boo ani jiruun qabu bar. Duniyaa tana irratti baran jiruun qabu yaa ta'a isa bira taa'ee. Silaa ati hin jirre moo aboo ani kasaaree bar. Ani manni isirra cufame jiruun tiyyaas baddee anillee hin bade. A'uuzu billah. Maal badda booti? Silaa ati hin jiraanne. Ee. Haya boo. Afaanumaanuu waan akkanaa hin jiin. Afaanumaanuu waan akkanaa hin jiin. Silaa ati hin jiraanne. Ani dhabamee bar. Jiruun tiyya hin jirtuu bar. Maarree Aboo obboleessoo tasgabbaawi. Tasgabbaawi akkasitti hedduu owwa gadi hin lakkisini. Abadan rizqii teechii isa bira sii kaaye rabbiin. Osoo beekte achi isa bira sii kaaye. Namicha gartee raamata sii godhu kana achi isa bira sii kaayee inni akka raamata sii godhu sii godhe rabbi. Akkas. Idan duuba ومن آياته يا ربي سبحانه وتعالى أنك ترى الأرض dhaggeeffadhu mee ee firii tana gartee fuutee facaaftee Ha? Lafa tana gartee rabbiin samiidhaa bishaan itti roobsee buk buk godhee qotatee itti facaasa. Firiin tun gartee dha bikka lama dhooti. Waan jee wamin aayaatihi waan tokkichummaa rabbii nama qaceelchu tokkichummaa rabbiin nama qajeelchurraa. Annaka ati yaa ergamaa kiyya taraa ni agarta al arda dachii tana. Khaashi'atan laal. Faayidaa anzalnaa alayha dachii goggooyduu qawqaw jettu laal garte. Faayidaa anzalnaa alayha bishaan wayta irratti roobsine rooba. Faayidaa anzalnaa alayha almaa'a bishaan ihtazzat. Ihtazzat. Maal taati? Buk buk jetti. Warabat ol taati. Kanatti buk buk jetti nagarree ganama subii gizeetee lafa gartee gizee roobni itti roobe laal gizee isiin goggooytu buk ol jetti. Wallahi ajaa'ibaa bara. Inna alladhii ahyaaha aboo rabbiin akkasi jiraachise san lamuhyil mawtaa du'aa keessanillee akkasi jiraachisuu ta'a. Akkasitti isin kaasuu ta'a. Akkanatti firii tana facaaftanii deemtanii fanzur ilaa aathaari rahmatillaahi. Mee laalmee asara gartee rahmata rabbii laalmee. Kayfa yuhyi al-arda ba'da mawtihaa akkaataa itti jiraachisu laalmee dachii duute tana. Dachii duutee gaffaa dongoraatti gad lakkiftee akkana si deebistu bar qawuu iyyeensa isiin iyyitu akka dhagaatti si deebi'a dongoraan. Gizee roobni itti roobe immoo buk. Idan firii takka fuudhee firii takkittii san suuratul baqara dubbate firiin takkittiin qaraa tokko baaftee qaraan tokkichaan okoo gartee mataa boqqolloodhaa habbaa torba baasa. Firiin takkittiin faaliqul habbi wannawaa dhoosee meelaan rabbii kee obboleessoo. Firii takkarraa qaraa takka ol baaftee mataa boqqolloo abbaa torba baasee maqaan mataan boqqolloo tokkichi firii 100 qaba. Firii 700 takkaan. Haya kabala hangan takka gartee firii shanyii facaasee kintaal 5 kintaal 6 kintaal 7 faa guurrata. Maal taate obboleessoo? Kintaal tokko yoo shanyii facaasee hoo? Kintaal meeqa kintaal 500 kintaal dhibba meeqa argata. Dachii guddoo sana irratti qamadii fi garbuu fi bishingaa boqqolloo maali? Xaafiidha oofi. Egaa obboleessoo katti beeku akkasitti hin dalagatu. Haya eenyu akkasitti adda dhoosee dila san sii godhee ati xiqquma facaaftee dila san godhee eenyu sii kan tokkicha. Duba isaa salaatu jirta. Ooyiruu tee keessa deemteetuma ooyiruu tee ajaa'ibuu malee akka inni si godhuu taa'u arguuf teessa. Ooyiruu tee warra gartee ka salaata asrii hin salaanne ooyiruu tana keessa deemee bar pa'oo magariisa wallaahi ajaa'iba jee bar gammadee bar ajaa'ibatti salaatan salaatu rabbii akkana naa godhe jee anaan laffee kuuliitti baasee maalitti baasee uma jaannee ooyiruu keessa deemee eegi akka godhuu taa'u rabbiin. Si galee afara'aytum maa tahrusuuna gartee Mee ooyruu gartee midhaan isin facaafattan kanarraa nu odeeysaa mee yaa ilmaan Aadam. Ee a'antum isintu tazra'uunaa isintu gartee facaasee kana biqilche am nahnu zaari'uuna moonuutu gartee isintu biqilche moonuu biqilche siitu biqilche yaa rabbi ka biqilche si ka biqilche si tanaafuu ilmi namaa waan jedhu rabbi subhaanahu wa ta'ala a'antum afara'aytum maa tulquuna fil bazri fil ardi jechu firii isin gartee shanyii isin facaaftan tana a'antum alladhiina tunbituuna a'antum tazra'uuna isintu biqilche am nahnu zaari'uuna moo nuu biqilche si biqilche yaa rabbi Sii biqilche namni biraa tokko ka biqilchuu danda'u hin jiru. Paawar akkanaan abbaan fedhe hin qabu. Walaa malaayikaan, walaa ambiyaan, walaa abbaan fedhe. Dhiisi ilma namaa ka biraa dhiisi sheeka ka gululee kee dhiisi ka ganda keessaa. Walaa malaayikaa, walaa ambiyaa hin dande'an. Faaliqul habbi wanna waan isa qofa. Rooba samii buusee rooba samii buusee Dachii duute jiraachisee firii tana bikka lama dhoosu isa malee hin jiru. Isa malee hin jiru. A'antum isintu tazra'uunahu isintu biqilcha moo am naanu zaari'uuna moo nu biqilcha. Siitu biqilcha yaa Rabbi. Nuti firii irra biyyee irra garagalchineetuma biraa gallee rafnaa. Akkasii bara. Haya rabbii kana duuba dhiiftee ati mee rabbii biraa kan barbaadda billaa aleeka. Moo yasuu gartee yasuu gartee ka ifiifuu haadhasaa dingila maariyaam si galee Maryam gartee allatii hafizat farjaa jee rabbi subhaana wa ta'ala isiirraa ilmoo gartee kanneefi nabiyullaa Iisaa achii dhufe ati rabbi jechuun ni taati. A'a abadan abadan hin taati gabricha rabbiiti. Gabricha rabbiiti ni jaalanna nabiyyii keenya. Itti amanna. Itti amanna. Kana achitti immoo nam tokko rabbi ta'uu hin danda'u. Illaa tokkicha malee. Illaa tokkicha samii fi dachii fi nabiyullaa Iisaa illee uume malee. Hin danda'u nam tokko illee. Idan waan jedhu rabbi subhaanahu wa ta'ala walaw nashaa'u gandana osoo feene Walaw nashaa'u osoo feene yaaboo maal osoo feene laja'alnaahu ni goona huu midhaan san midhaan gartee akkanatti isin kana jedhu magariisa gartee ati ooyiruu keessa deemtee asrii ka azaanu jiru ati ustee ooyiruu keessaa gartee ooyiruu tana ajaa'ibaa achii akaaftu Walaw nashaa'u osoo feene laja'alnaahu ni goona ooyruu teessan midhaan keessan midhaan sii biqilchine san huxaaman caccabsinee goggoysinee daaraa goona. Maal fidda mee ati? Mee maal fiddaa? Wanni ati fiddu jira? Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa akkana siif ta'ee, sii kana dhabamarraa si argamsiisee, waa cufa sii godhee, fayyaa siif kennee, ooyruu sii kennee, dachii sii kennee, sanyii facaafattee, midhaan kun sii biqilee, ati ilaa amma gartee galata Rabbii hin beeyne, guddina Rabbii hin beeyne, power Rabbii hin beeyne, dandeettii Rabbii hin beeyne, hisaaba kee ni harkattaa. Eegi duuba. Law nashaa'u, osoo feene, yaa ergamaa kiyya, lajacalnaahu, ni goonahu, midhaan gartee isaa biqilchine san huxaaman, caccabsinee goggooysina, daaraa goona. Kaan lam tagnaa bil amsi, akka waan kalee yoo kalee midhaan kiyya way alla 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 jeesira, akka inni booyu goon. Fadaltum, ni taatan, tafakka'uuna, tata'ajjabuuna, ni ajaa'ibdan, ajaa'ibdan. Takka maanaa tafsiira tokko, fazaltum, ni taatan, tafakkahuuna, fazaltum, ni taatan, tafakka'uuna, tata'ajjabuuna, ni ajaa'ibdan. Hay hawaa, midhaan kiyya kalee akkanan turre, maaltu kana dirree godhe? Waay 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 waay, daaraa godhee midhaan. Maanaa tokko, fazaltum tafakkahuuna. Warri garii waan jaaniin duuba gartee hoggaasan rifattanii gartee teeysan jettanii rifattanii teeysan. Fazaltum, ni taatan, tafakkahuuna, rifattanii teeysan. Wayta san, wayta kam? Wayta nuti goggooysinee daaraa goone, wayta nuti midhaan keeysan goggooysinee daaraa goone. Laalgaa, amma kana fudhadhu. Duniyaa, duniyaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa si kannee, deebi'ee gizee sirraa fuudhe akkam? Taanis gubattee, taanis daaraa taatee, duniyaan tee waan jiru dam taate. Akkanatti afirra maal makiinaan tiyya tamaarees akkas gubattee, qabeenyi kiyya guutuu kasaaree, akkanaan ta'e, bakka maraatee akka nama gartee ishee fiiloo wal tuyxee, sammuun tun bakka harka facaasaa deema, guyyaa harka facaasaa deema. Maraate maali hoo? Awoo, kun bari kasaaree bara akkana maraatee jaan. Maali mannaan duraan salaatan qabu, guddina Rabbiin beeku, waa takka hin beeku, Rabbiin naa kanneen beeku, ifiifin dalagadhee fidee malee Rabbiin naa kanneen beeku. Namni Rabbiin naa kanneen beeku, Rabbiin kiyya maallaqa kana na bira kaaye boodani fudhataa, namni hin beekne negative abbaa positive kee malee ati negative hin yaaddu. Horiin kun ka Rabbiiti, Rabbiin na bira kaayyatee boru ganama fudhachuu danda'a ja'i itti himi. Boleessoo, maal taateeti? Horii kana bar Rabbiin si bira kaayee bara. Boo, horiin kun ka Rabbii, almaalu maalullaa jechuun dhageenyeeti. Hin dhageenye boote, almaalu maalullaa jechuun dhageenye. Gowwaa kiyya, dalagadheetiin fide san Qaaruun ufuumaan goone. Innamaa utiitu alaa ilmin indii je Qaaruun. Digrii meeqa fide, maastireet maarree godhe, akkasitti laffe'ee, xayyaaraan kophee tiyya maarree jee mudhii citeetiin fidee bar duniyaa tana jaan ijoollee isaatti itti dhaadata. Boo, duniyaa Rabbiin sii kanne mudhii maalitti cittee fiddaame? Kijiba, kazzaaba. Salaatatti dhabdee, waa meeqatti dhabdee, ibaadaatti dhabdee, sigalee duniyaati kana fiddee qa godhee fuudhee kutaan oguu sanatti shiriinki walitti taataati. Maalifannaan duraan gartee hin jiru, imaanni hin jiru, laa imaan, salaanni hin jiru, walaa imaanni hin jiru, wanni takka hin jiru. Wayita duniyaan isaa kuttee inni maraate. Warri gartee salaatuo, warri gartee Rabbiin nu bira kaayyate yoo fedhu boru ganama fudhata jee yoo wayita isiin kutte, alhamdulillah, amma fida boo Rabbiin, deemee dalagee fidan maas ni fattanee bar Rabbiin isa fattanee gizee duniyaan lamatatti fidee madrasaa, masgiida, rahima isaa, miskiina baajeta baasee fi oo kottaa fudhadhaa bakkannaaf. Ay oo, duniyaa Rabbiin nu kanne, yoo fedhees ni fudhata. Si bira naa kaayee as kanni siin jaa, miskiinni si dhufe fidii si bira naa kaayee Rabbiin yoo siin jee maat oo deem dhamaa, maal na bira sii kaayame jettee buuca fudhattee ala gibbii teeti keessa ariita. Kammoo beeku hoo maraataa garii barka ajaa'ibaa kana sitti erga Rabbiin. Oo fidi, maaliif fidoo? Oo, maallaqa kiyya ka si bira jiru fidi, si bira naa kaaye Rabbiin. Haaya, hoo bakka dubbiin hin jirtu, hoo na bira sii kaaye mi'ee, hoo rijaala dhiira ajaa'ibaati akkasii ka dubbiin isaa galteef akkana jechuudha. Idan duuba gartee waan jau Rabbii subhaanahu wa ta'ala, fadhaltum walaw nashaa'u, osoo feene yaa jaran, laja'alnaahu, ni goona, huu midhaan keessan ka biqila isinii biqilchine san huxaaman, maal, caccabsinee goggooysinee daqiiqaa godhuu dandeenya. Fazaltum, ni taatan, tafakka'uuna, tata'ajjabuuna. Taakka tafsiira tokko, fazaltum, ni taatan, tafakkahuuna. Duuba gartee hoggaa san maal taatan rifattanii tatteeysan. Jee gartee rifatee maali boo natti nafnee bar natti nafnee bar inni tiyyuma tana beeka tiyyuma tana beeka akka gartee namticha gartee ilmoo 10 qaba gurbaa dardaraa duraa fuudhe. Awoo maali gaa rabbi obsa dhabe oo maal irraa fudhata jee kalamadaa itti deebiseef. Hay tiyya malee hin beeku maal sadaffaa inka qawwee fudhatee ulaarra taa'e. Mee kunoo ol seeni. Mee kunoo ol seeni fuudhi. Kunoo abaluu ilmoo 15 qaba maaree 20 qaba. Hay tasaanii malee tiyya tiyya malee tasaanii ijaa gurra hin qabdu ati. Sigalee malakul mawtii beek malakul mawtii baadhaa beek. Hay tiyya malee ta biraan beektu. Ol dabree maas kaanis qaa. Qawwees darbee bakka amma harka kanneen nu dhiisiidha bakka. Akkas maal fiddamee mintaa mataallee wanni ati fiddu maaltu jira? Maaltu jira obboleessoo? Egaa fazaltum tafakka'uuna khalaas dhabeetuma gartee rifatee taa'u. Ilmoo tee fudhatus alhamdulillah jii ka fedha isaa sii kannee isaa fudhate. Isaa sii kannee isaa fudhate maal ati wanni gartee wanni jettuuf? Hay zalaalam si hojii teessii ilmoon tee. Duniyaan tee zalaalam si hojii teessii. Atuu zalaalam teessaa. Egaa hin teessu. Haya innaa nuti waan jedhu duuba innaa lamughramuuna jedhan duuba. Innaa lamughramuuna way amma gaa kunoo kasaaraan. Way nuti kasaaramne. Kasaaramne gartee shanyii teenyaas dhabne. Sigaa shanyiin teenyaas badde maallaqa itti baanne itti baafnes dhabne warra kuulii itti baase nagarre yuqallibu kaffee alaamaa anfaqa. Sigalee ta suuratul kaaf san. Egaa akkasitti gartee yuqallibu kaffeehi alaamaa anfaqa. Fa'asbaha yuqallibu kaffeehi alaamaa anfaqa jee rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waay waay maallaqa kuuliitis kasaarre shanyii dila san itti baasee maallaqa akkana kunoo daaraa godhe qilleensatti gad lakkisee mee yoo naa dhiise maal qaba mee boruu silaa muradheemi silaa amma silaa har'a muradheemi jaa sigalee keessaa fasaltum tafakka'uuna laaladu duuba eegasii innaa lamughramuuna jaan duuba way nuti waa kasaarre ayii nyaa kasran albaqa sigalee way waa kasa way gudee way waa kasaareen way waa kasaaree way kasaaraati mudhiif qabdee ayyoonis ta gartee itti baafte ayyoo yoo taatees mudhii gil gootee kaanis gartee ansoolaa isaa darbee maali maali abboo maal taate way kunoo gartee maallaqa kuulii dila san itti baasee shanyii dila san itti baasee kunoo inni takka jiru way nyaa kasranaa kasaaraa isaa gartee booyaa deema maan salaatin salaata rabbii maan salaanne ati maa ibaadaan goone la in shakartum la aziidannakum jee rabbiin maali eega isa jirti shukriin waan rabbi sii kanneen maa galatan galchine anfariira anfariira anfariirtee salaata dhiiftee mataa dhaabdee kunoo makiinaa gibbii keessa dhaabdee hedduu aboo salaati yanii si dadhaban ati aboo ibaadaa godhi taa'i duniyaa tana biraa deemta taa'i qullaa akka malee hin ta'ini bal nahnu mahruumuun aboo numaa ifoon geeyse bal nahnu mahruumuun mee galalaali dubbii tana kajoollotti bal nahnu mahruumuun Kun jechuun maal jechuudha? Inumaa nuti gartee warra hoongawee jedhan duuba gartee. Balnaa numaa ruumuunaan inumaa nuti warra hoongawee warra kasaare way hoongooyne way waa kasaarree kasaarree way nyaa kasranaal jedhee gartee booya ganda keessaa iyyee. Balnaa numaa ruumuunaan numaatu hoongawee numaa kasaaree. Eegasii maas duuba Rabbiin subhaana wa ta'ala dandeettii isaa wayita himu afareeytumul maa Afara'aytum mee naa odeeysa ammaas almaa'a bishaan alladhii tashrabuuna bishaan mi'aawaa isin dhuuydan kana hee eenyu dachii isinii baase eenyu samii isinii roobse irra caalaan gartee bishaanii afdalul maa alaa wajhil ardiin bishaan kami beeytanii afdalul maa'i alaa wajhil ardii ulamaa'ii waan ja'an bishaan quba rasuulaa keessaa maddu afdalul maa alaa wajhil ardi akkas jedhan warri gariin bishaan zamzamii fi isa kamtu caalaa bishaan gartee quba rasuulaa keessaa ni madda ee ni madda gaafa gartee intaloo gartee mushrikaa ta gartee bishaan nuu fidaa intaloo sanirraa deemaa wanni fidaa intalootti dhaqanii akkana akkana Muhammad rasuulaa salawaatu rabbi islaam alayhi akkana akkana siin jaa kam ka gartee sabaa ta'e sanii akka ati jette haa ta'uu deema amma si haamaa jedhaniin sigalee akka feete ati akka feete jii sigalee amma kootu si ba si yaama akkasit bishaan wanni kee kana tokko nukkan jeen qarbata fuudheeti sanirraa waa xiqqoo waan akka baaldiin naqee quba keessa kaa'e rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi keessiirraa waa xiqquma naqee quba keessa kaa'e toora namni 80 waa udu'atee Ka janaabdaan itti jirtu qaama dhiqatee, ka dhuguus dhugee, ka isii waa takka ka duraan irratin. Bishaan kee yoo isirraa hirrifne kunoo sitti guunne. Akkuma dhaabbattee ilaalti isin. Ajaa'iba kiyyaan kun siirii nu godhe moo maali? Maali boo dubbiin akkanaa tun? Dhaabbattee ilaalti. Akkasi gartee sahabaa deemtu waan jee sahabaa hojii deemanii waan jeen intala tana bachoos timiraas wali qabaaf wali qabanii gartee kannanii fi intaloo mushrikaa tan fudhattee kutte. Ajaa'ibdee Allah Allah kun yookaan nabiyyii dhugaatii yookaan saayira jettee. Si galee laaltee bishaan waa takka hin irranne. Baalduma xiqqoo takka irraa quba keessa kaa'ee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Idan irra caalaan bishaanii afdalul maa alaa wajhil ardi bishaan gartee rasuula quba rasuulaa keessaa madduu jaan warri gariin itti aanee maa'u zamzamii jaan bishaan zamzam bishaan roobaalleen itti aana bishaan roobaa ka daarektii bu'u qulqulluu beek bishaan roobaa ka daarektii ka qorqoroorran bu'in ka sharaarran bu'in sharaarra faarra yoo buusan sharaarra akkana wanni godhan maal ta'a beektaa bishaan roobaa san wanni baatirii gartee makiinaa guddaa ka makiinaa tirak godhee kaasu san sanin nayidha sharaa gubbatti yoo inni ta'e sharaa irratti yoo ka roobu taate ka sharaa san bishaan san fuute achin nayxa baatirii gartee baatirii san gartee bishaan baatirii naqanii jiranii bara asii duumu maal jedhaniin gale san achin naquu dandeessa achin nayxee baatirii kee taraksii godha jechuudha. Aya waan jedhu rabbii subhaana wa ta'ala afara'aytum mee naa odeysa almaa'a bishaan afdal irra jabduun ni'imaa qananii jabduun qananii bishaaniiti. Biyya garii rabbiin gaaza kanneefi bishaan dhoorke. Biyya gartee bishaan akka gartee gaazaa gurgurattuu jira. Laaladhu. Bishaan yoo ati gartee haayilaandii kan akka ajaa'ibaatti dachii baafattee yoo gurgurattee si galee ajabatti itti tujjaaruu jiran. Afara'eeytum mee naa odeysa Almaa'a bishaan alladhii tashrabuuna bishaan isin dhuuydan kanarraa mee naa odeysaa. Bishaan mi'aawaa akkana gad isin kutu kana. Saa'iqan lishaaribiin gizee kana dhuuydan das isin ja'u kana mee irraa naa odeysaa. E antum isintu anzaltumuuhu buusee minal muzni duumeysarraa. Duumeysarraa isintu buusee jaran. Ayyuhan naas isintu duumeysarraa bishaan kana buusee. Egaa am nahnul munziluuna moo nuutu buuse? Siitu buuse yaa Rabbi nuti hin buufne. Dandeettii buusuu hin qabnu abbaan fedhe. Akkana duumeessarraa bishaarra rooba roobsinaa. Kazzaab kijiba hin jiru wanni akkasii. Hin jiru. Mee kunoo isin dhiiraa maal roobsifne amma? Duumeessarraa minaamin roobsifnaa maarree? Ameerikaa fi teknooloojiin gartee warri akka Chaayinaatu si galee laa yastati'uuna biyya isaanii kaaman meeqa gartee rooba dhabee maaliif wanni hin goone qaxi yoo godhuu fedhe gartee maal rooban isaan maal rooban maal rooban duumeessarraa roobsine teknooloojii minaamin obboleessoo gaarii miti wanni hin taane waan hin taane dubbachuun gaarii miti antum isintu anzaltumuuhu isintu buuse min almuzni ay min assahaabi duumeessarraa isintu buuse bishaan kana nuti gartee samii buufneeti lafatti isinii gartee maal goone fa'anzalnaa min assamaa'i maa'an eh? waan jedhu rabbiin subhaana wa ta'ala fa'anzalnaa ni buufne min assamaa'i min assahaabi duumeessarraa maa'an bishaan fa'asqaynaakum isin obaafne wamaa antum lahu ah, bikaaziniin waa takka harkaan qabdan nuu samii buusee isin obaase huwa alladhii anzala min assamaa'i maa'a rabbiin ka samiidhaa bishaan buusee maa'an lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuuna jedhe kaan gartee obaafattanii kaan ifii dhuydanii kaan beeyladaa teessan obaafattanii kaan mukatti biqilchiifattanii sababa obboleessa waan tabaa isinii goone waan zalnaa min assamaa'i maa'an xahuuraa jedhe bishaan qulqulluu isinii buuf linuhyi bihi baldatan meeyta biyya gartee dachii duute gartee isinii jiraachisuudhaaf eegasii goo isinillee obaafnee beeyladaa teessanillee obaafna jee rabbiin subhaana wa ta'ala waasqaynaakum maa'an furaataa mi'a bishaan mi'aawaa isin obaafne akkana jaa qul ara'aytum in asbaha maa'ukum ghawran faman ya'tiikum bimaa'in ma'iin jee bara yoo bishaan kana rabbiin dachiidhaan liqimsi jeen waalimaatii kamtu dhufee isinii baasa Suuratul Mulkitti qaraane moo hin qaraane? Qaraane. Bishaan kana yoo gartee dachii tanaan liqimsi jenneen eenyuu isinii baasa? Waalimaatii kamtu isinii baasa moo? Sibiila itti gakkuchiiftanii bishaan kam mee waalimaatii bishaanii kamtu isinii baasa? Maashina kamtu isinii baasa? Tokko baasuu hin danda'u. Tokko isinii baasuu hin danda'u. Afara'aytumul maa'a alladhii tashrabuun a'antum isintu anzaltumuuhu buuse minal muzni dumeessarraa am naanul munziluun naanul munziluun nu buuse jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaw nashaa osoo feene bishaan kana laja'alnaahu ni goona ujaajan hadhaawaa goona. Falawlaa tashkuruuna fahallaa tashkuruuna maa Rabbiin galata hin galchine. Yoo feene bishaan kana hadhaawaa goona eenyuun mi'aawaa godhee isinii baasa. Hadhaawaa gartee soogidda qofaa ka baharaa dhuguu dandeessanii. Bishaan baharaa ni dandeessanii dhuguu. Maa'ul bahar xahara. Bishaan baharaa xahara. Wannichi keessa jirulleen halaal jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Bishaan baharaa uduu irraa gaafatanii na'am xaharaa uduwadhaa itti qaama dhiqadhaa jee Rasuulli. Garuu dhuguu dandeessaa hin dandeessu. Ni ulfaata. Soogidda qofaa hin dandeessu. Bishaan baharaa soogidda qofaa hin dandeessu. Yoo dhugde garaa faa siyaasaan agarre. Bishaan erarjaanii jira gartee karaa Harargee bahaa kana. Bishaan erargattee isa dhuydee isa oowwaadhaa isa kanaan dhaama dhiqattee garaa kana laa dhuynaanuu suma yaasanni. Qopheeffatte bikkatti gartee sigalee fitnatii ajaa'ibaa qaba. Warri ma gartee karaa wanni ni beekan karaa gartee hiriidhaa achi malkaa karaa malkaa achiin achi achiin achiin gad dhaqaniisa. Achiin gad dhaqan ammoo warri malkaa warri as keessa jiru immoo warri erarfaan ni jiran amma as keessa ni beekan. Bishaan san gartee waan inni dawa biyyayyuutti dhufan. Biyyayyuutti dhufan kaan dhuganii kaan itti dhiqatan kalaam shees maal jees rabbiin achoo san sababa godheefi fayyisaa jechuudha. Aayaa! Idan duuba gartee rabbi subhaanahu wa ta'ala law nashaa'u osoo feene ja'alnaahu ni goona bishaan kana ujaajan hadhaawaa goona falawlaa tashkuruuna fahallaa tashkuruuna maa rabbiin galata hin galchine buleessoo maal mataatan eyna shukr mee galanni rabbiif sun walain shakartum la aziidannakum walain kafartum inna adaabii la shadiid haya eegasii maas maal jaa rabbii subhaanahu wa ta'ala laal du'a nu jidduu murtii godhee du'arraa dubbatee dhageeffadhu qajeelatti uumama keenyarraa akkatti dhufne dubbatee biqila waan nuti nyaannu midhaan nuti nyaannu irraa dubbatee sadii afraffaa afraffaa bishaan samii buusu kanarraa dubbatee amma ibiddarraa dubbachuu deema. Ibiddarraa. Afara'aytumu naara allatii tuuruun ay tuuqiduuna. Mee bishaan ibidda amma isin qabsiifattan kana eeysaa fiddanii? Egaa muka jiidhaa gartee bochuma moo maal jedhan tokko gartee muka jiidhaa irraa dha gizee goote ibidda qabata. Muka jiidhaa irraa giriin kanarraa. Hay. Boo rabbiin bar ka gartee dhagaa fi ilma namaarraa ibidda qabsiisu bar gaafa qiyaamaa. Egaa dhagaa fi ilma namaarraa ibidda qabsiifna jee moo hin jenne rabbiin jee. Dhagaa fi ilma namaa waliin dhohineeti ibidda qabsiifna. Way paawara way dhiiroo yaaboo akkamumatti ibiddi ilma namaatiif dhagaarraa qabata yoo jettee sigalee ifumaaf itti rakkatta. Sigalee subhaanahu wa ta'ala dandeya dandeya paawara qaba dandeya rabbiin afareytum mee naa odeysa annaara ibidda allatii tuuruuna ka gartee isin qabsiifattan allatii tuuqiduuna jechuu antum isintu ansha'atum isintu uume shajarataha muka isaa muka gartee irraa qabsiifattan san jiidhaa san am nahnu munshi'uuna moonuutu uume siitu uume yaa rabbi siitu uume dubbiin hin jirtu. Afara'aytumul annaara afara'aytum mee naa odeysa annaara ibidda gartee allatii tuuruuna ay tuuqiduuna limanaafa'ikum manfa'aa teeysaniif faayidaa teeysaniif xayyaara tolfachuuf maal tolfachuuf ablee tolfachuuf mancaa tolfachuuf hin agarre tumtuu jaanii ibidda keessa kaayee barachii kasi cafaqee tolcha ibidda san mee eenyu isinii fidayyee Aya. Eenyu kana tolche? Antum alladhi ansha'atum shajarata allati tuuqiduuna muka gartee jiidhaa irraa qabsiifattan san isintuu gartee uume. Am nahnu almunshi'uuna moonuutu uume isintuu siitu uume yaa Rabbi. Akkas dubbiin hin jirtu. Nahnu ja'alnaa ja'alnaahaa tadhkiratan nahnu nuti ja'alnaa ni goone haa ibidda san tadhkiratan akka ittiin gorfamtan aakhiraa aboo ibiddi aakhiraa hangam takka hamaadha akka beeytaniif ibidda kana wanni gartee isin garsiifnuuf aboo ibiddi aakhiraa hamaa yoo cammee kun amma si gube ka duniyaa irraa kun yoo si gube akkam Way gubadhe gubadhe uu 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 ja. Hay aakiraa ni dandeeysaa? Hin dandeeysuu salaatire. Hay gubachuun fedhinii salaatire ibaadaa godhi obboleessoo rabbii jii. Nahnu nuti gartee ja'alnaahaa ni goone. Nahnu nuti ja'alnaahaa ni goone ibidda san tadhkiratan gorsa yatazakkaru bihaa gartee ta ibidda akhiraa san akkatti gorfamu. Wamataa'an gartee qananii lilmuqwiin warra musaafiraatiif illee qananii ibidda qabsiifachaa deema. Lilmuqwiin jee gartee warra gartee musaafiraatiif illee maal faayidaadha jechuudha. Kanaafuu ibiddarraa dubbatee, rooba samii bu'uurraa dubbatee, bishaan baasu kanarraa dubbatee, du'a nu jidduu murtii godhee, igaleen malaan eenyu dura dhaabbata. Achitti haa dhaabnu insha Allah asirratti dhaabna. Yoo rabbi jee insha Allah boru yoo rabbi jee finna. Jazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fikum. Jabaadhaa insha Allah yoo rabbi jee Suuratu Rahmaan ala Suuratu Rahmaan tana suuraa aruuzaa jaaniin garuu hadiisni da'iifa. Insha Allah yoo rabbi jee boru isii gizee Suuratul Waaqiyaa yoo finne Suuratu Rahmaan seennaa. Akkasii insha Allah jazaakumullah khair jazaa rabbi umrii isin haa dheeressu nageetti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.